Akkam fayyaa keessanii jirtan, ilmaan Oromoo? Baga jiraattani. Akkasuma waan garaa nama nyaataa, waan agartee dubbatu illee hin dandeenye maali yoo jettan, sunu mee ijoollee Suudi Arabiyaa keessaa baay'ee tokko garaa na nyaatte, wallaahi laadii. Maali yoo jettan, akkuma isin agartanitti waggaa waggarraa jechuudha, waggaa waggarraa, amata amatarraa mana hidhaa keessatti namni galu takka hin jiru. Namnummaan maqaa jaraa dhahu hin jiru, namnummaan rakkoo jaraa gabaasu hin jiru. Yoo yeroo walaatiif namni agarteetiin namni takka takka waa dubbata, kamman sila beech yaada agartee yaada qabullee ka waan cal'isuu malee, bakka namni agartee haga dhuunfaa uummanni achi keessatti dararamaa jiru kana hin agarre. Wallaahi lazim, baay'ee tokko gara na nyaatti. Wallaahi lazim, yeroo viidiyoo san argu jechuudha, bas bootaa jiruuf wallaale. Maa jechuun, namni achi keessa rakkatu kun dhiiga kiyya. Mana hidhaa kana keessa waggaa 1 fi baatii 3 jira. Riyaadirraa kaasaniiti, kartirraa na kaasaniiti, haayir na buusanii, haayir irraa fuudhanii ni galchan jechuun jidda na fidan. Egalee kanaafuu namni gartee Riyaad bakki irraa galu jiran sanii Suudi Arabiyaadha, mootummaa biraatiif. Riyaad mootummaa biroo taatee Jidda mootummaa biroo hin taane, bakki itti lammiin san galu jirtus gartee Itoophiyaadha, mootummaa fudhachuu jirus Itoophiyaadha. Kanaafuu nuti baatii 7 duraas viidiyoo waraabaa turre, iyyaa turre. Jidda namni dhufee Jidda dhufne, nuti takkaa mootummaa sin agarre, ambaasii sin agarre, rakkoo meeqa maraataa ambara 7 jechuun yookaan lakkoofsa 7 maraataa na bira maraate kanii fuudhee ambara 7 geessee, maraataan keenya lammii keenya kan maraatte. Abiyyi rabbi nurraa haa nyaatu, wallaahi lazim. Yaa abboo, ilmoo namaa miskinaa yoo dhuman biyyatti haa dhumani, kalas haadha fi abbaa fi biratti haa dhumani, wallaahi lazim. Ilmoon namaa akkasitti meedhaa keessatti amatarraa amatatti. Kana duras liivii kana waraabutti. Mee namnummaa yaada qabu, namnummaan xiqqoo dhageettii qabu dubbadhaa. Mee abboo, waa'ee ijoollee, waa'ee dhiiga keessanii kana, waan uummata obboleeyyan keessanii kana dubbadhaa mee. Xiqqooma garaa isin haa nyaatu, xiqqooma isin warrummaa yaada qabu agartee, warri peejii gurguddaa qabullee dubbadhaa. Wallahi baay'ee. Amala takka wayi haadha kiyya yaadne, ilmoo kiyya yaadne, haadha manaa kiyya yaadne, rakkootaa kiyya obsee, wallaahi ummata nama tokko nama rakkootti adda tokko dhabne hundi keenya iyyuu. Waggaa shortaa gaafa inni shortaa amma imbaasii keessa isin sochiise, waan goonu hin qabnu dura barakaatiin jiru sinin jechuu turre, barakaatiin jiru jennee sin sobuu turre. Amma waan sin sobnu tokko hin qabnu. Imbaasii keessa turre ciise, imbaasii keessa hin gaafadhaa nuun jedhan. OBN miidiyaa uummataa miti, maaliif rakkoo keenya irraa dubbatte? Nuti Oromoo miti, deegaa mangistii miti. Nuti akkamitti abata takkaa wayii hidhamne as keessatti, rakkoo tokko malee, badii tokko malee, nama saamuu hin baane, nama hatuu hin baane, rakkoo tokko malee waggaa amma kana kan hidhamu jirru maal? Yaa uummata Oromoo, isin nu maaf nun birmanne? Miidiyaan maaf nun birmanne? Maal maal goone? Nama maata kan goone? Baay'ee miira keessa galeetiin jira, waan hin jedhee dubbatu hin qabu. Yeroo darbellee uummanni Liibiratti nu ilaaluus turtan, galtan nu seetan. Isinillee nuti hin galle, asuma jirra. Nuti uummatuma sani iyyinee iyyinee namatti himan dhabne, lammii itti himan dhabnaan dhiisne. Amma immoo yoo dubbannee fala arganna jennee ofirraa dubbachuu jirra. Yoo dhageessan qaama dhimma ilaalatu nu gaan isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maali loogiin? Warri Riyaad, warri baatii 1 galaa jira, warri baatii 2 jira galaa jira. Asitti nu warri waggaa 1 fi ji'a 3 maaliif hin galle? Baay'inaan uummanni kan jiru mana hidhaa kana nama 30,000 ol jira. Ambaasiin nama galchina galchina jettee gadhiisi, nama isaan galcha hin agarre. As keessa hidhaa jira uummanni jechuudha. Kana waan ta'eef qaamni hin miidhi ilaalu waan kan akka furmaataan tamtamaan nu gootan. Ammaan dollee viidiyoo waraabnee jira. Viidiyoon keenya hojiirra oolle. Rakkoo cimaa qabnaa hadara. Yoo dhumne biyya keenyatti galchaa nu fixaa. Biyya keenyatti galuu barbaanna. Mana keenyatti galla, maatii keenyatti galla. Waan as keessatti qurmii keenya dabarsinuuf hin qabnu. Hundi isaatuu kun saba tokkichaan Itoophiyaa waan jedhamu as keessa jira. Guutumaan guututti. Kana waan ta'eef rakkoo keenya kana odoo oolleen bulle gadi fageenyaan nu laala. Gadi fageenyaan. Suudin nutti mana nutti baatii 8 as keessa jira, baatii 3 Itoophiyaan tokkichi dhufee maqaa nu dha'u. Rakkoo yoo ganne rakkoo keessan, rakkoo ambaasiiti, ambaasiin keessan dalagaan jiru nuun jedhan. Maali ambaasii mootummaa maal as ka'e? Ambaasaaddar Leencoo Baatii maal hojjeta? Kalammii isaatiif hin dhaabbanne. Kalammii ofii bira hin dhaabbanne. Maaliif biyya kana ta'an yoo uummataan hojjanne qajeelanii galu wayya. Kanaafuu qaamni dhimmi ilaalu rakkoo keenya kana sabaaf sablammootaaf keessa jira nu dubbisa. ውድ ወገን የኢትዮጵያ ሕዝቦች እንደምን ዓመታችን ነው። ከታሰርን ዓመት ከ2 ወር፣ ዓመት ከ4 ወር ሆኖናል። መጀመሪያ ላይ ተይዘን ጎንፋ ተያዝ ከርጅ ታሰር ከርጅ 2 ወር ከታሰርን በኋላ ወደ ሀያር ትበራላችሁ ብለው ወሰዱ። ሀያር ከወሰዱ በኋላ በቃ ያለ ገፈፋ ልብሳችንን ንብረታችን ገፈፉ። ሀያር ታሰር ሀያር 2 ወር ከታሰሩ በኋላ ትበራላችሁ ብለው ወደ ጅዳ መጡ። ጅዳ ከመጣ በኋላ ይኸው ዓመት ከ2 ወር ታሰርን ጅዳ። ሪያድ ላይ 5 ወር ታሰር፣ ጅዳ ዓመት ታሰር። እስካሁን መንግስትም። ለእኛ የሚጮህልን ሰው የለም በጭራሽ። ምንድን ነው አላወቅነውም። ኤምባሲ መጥቶ እዛ አይጠይቀንም። ለምንድን ነው ኤምባሲ የለም እንደ ግን ለመሆኑ ህዝብ እየተሰቃየ ነው እያሉ ስንት ወንድሞቻችን እያቆሉ እያየናቸው እየሞቱ ከዚህ እየተወጡ የሚወሰዱበት አናውቅም። እና እባካችሁ ስለኛ የሚጮህልን ሰው የለም እንዴ? መንግስት የለም፣ ባለስልጣን ሁላ ለራሱ ነው እንደ ለገንዘቡ ብቻ ነው እንዴ ሰው የሚጨነቀው? ለህዝብ አይጨነቅም። የኢትዮጵያ ሰው ግን ለምንድን ነው ህዝቡ በቃ ለባለስልጣን ብቻ ነው?